Ashamaar kafuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha anolee global media irraa oduu guyyaa irraa qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Oduu guyyaa irraa kan isinitti himu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Oduu kennaa guyyaa har'aa keessatti oduuleewwan jajjaboo biyya keenyaa fi addunyaalessaa qabannee isiniif dhufneetii jirra. Oduu kennaa biyya keessaatiin biltsiginnaan Oromiyaatii fi biltsiginnaan Amaaraa walitti kaateetii jirti. Akka malee dhukkee walirraa kaasaatii jirti. Taayyee Danda'aa biltsiginnaa Oromiyaa kan ta'e guyyaa har'aa biltsiginnaa Amaaraa barreeffama ajaa'ibaatiin mataa keessa tumaatii jira. Kanatti biltsiginnaan wal nyaataa jirti jennee isiniif himne. Amma bal'ina waan Taayyeen guyyaa har'aa Amaarraniin jedhe isinitti geessina. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo biltsiginnaan wal haa nyaattu oduu biraallee kan isinitti himnutu jira. Oduun inni biraa immootu oduun tokko namootni alaarjikii qaban talaalli COVID-19 akka hin fudhanne akeekkachiisameetii jira. Kunis ergaa isiniif baay'ee barbaachisaa ta'ee fi ofii fi maatii keessaniifis himuu qabdanii. Oduu dhumaatiin immootu manni murtii biyya Jarman ijaarsa warshaa konkolaataa sababa bofaa fi lootuun adda akka citu ajajeetii jira. Odeeffannoowwan sadiin kana wal duraa duuban kan gamaa keessan dhiyeessu ta'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan eejjamarraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhin YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Biltsiginnaan Oromiyaatii fi biltsiginnaan Amaaraa dhukkee walirraa kaasaatii jirti. Biltsiginnaan Oromiyaatii fi biltsiginnaan Amaaraa kaayyoon jaraa wal faalleessuu eegaleetii jira. Kaayyoon biltsiginnaa Amaaraa akkuma abboota isaanii Teediroosii fi Miniliksanitti babal'ifannaa lafaa duraan eegalanii Minilik faan Hayilasillaaseen faan irraa du'an san itti fufsiisuudha. Biltsiginnaan Amaaraa lafa isaanii kan hin ta'in lafuma abbaa tokko lafa kenna jechuudhaan irraa dhiichisaatii jiru. Lafa kanaaf sababa kan ta'e waa'ee lola mootummaa naannoo Tigraay fi federaalaa jidduutti gaggeeffame irratti. Mootummaan wayyaanee lafa Oromoo akka Wallootii fi Raayyaa hedduu isaa bara aangoo gubbaa ture Oromiyaa irraa muratee Tigraay jala galfachuun ni yaadatama. Baruma san warri Amaaraallee lafa Oromoo Walloo fudhatanii zoonii addaa Oromiyaa jechuudhaan naannoo Amaaraa jala galfachuun isaanii ni yaadatama. Lafa san kan Amaaraa jala gale keessa warri Amaaraa gammachuun fudhatanii kan naannoo Tigraay jala galellee nuti fudhachuu qaba Tigreen fudhachuu hin qabdu jedhanii lafuma Oromoo irratti wal lolaa turuun isaanii ni yaadatama. Tigreen lafa kana qofa osoo hin ta'in lafa Amaaraas warra akka Walqaayitii fi Tagadeefaa irraa fudhatteetii jirti. Amaarri lafa kana deeffachuudhaaf waggoota hedduu dhama'aa ture. Amma lolli dhufee mootummaa federaalaa Dr. Abiy Ahmedii fi wayyaaneen dhukkee walirraa kaasanii Dr. Abiy Ahmedii fi Baacaa Dabaleefaa, Jeneraal Biraanuu Juulaa fi Yilmaa Mardaasaafaa, Jeneraal Almasheet Daggafaa Bulchaafaa wayyaanee irra aanuudhaan yeroo ammaa kana magalee to'ataniiti jiru. Lola kanarratti milishaan naannoo Amaaraatii fi liyyooleen Amaaraa warra makalaakaa kana akka deeggaree namaafuu ifa. Yeroo ammaa kana warri Amaaraa akka jiranitti lafa Raayyaa fi Alamaxxaafaa kan Tigree jala ture san nutu fudhachuu qabaa jedhan. Mootummaan Dr. Abiy Ahmed immootu nuti kan TPLF aangoo irraa kaasnee Maqalee keessaa ariine ol aantummaa seeraa kabachiisuuf malee hojii seeran alaa babal'isuu miti. Wanni amma Walloo fi Raayyaa hin fudhanna jettan kuni ol aantummaa seeraa balleessuu fi seera cabsuudha. Kanaaf warri Amaaraa afaan keessan qabadhaa jechuudhaan Dr. Abiy Ahmed deebii warra Amaaraatiin kennuudhaan wal qabatee Amaarran uubuu karrayyuu jedhaa maraataa jirti. Hiriira mormii cimaas Abiy irratti gaggeessaatii jiru. Kun hundi lafa Oromoo fudhachuufi. Osoma akkatti wal nyaataa jiranii guyyaa har'aa qondaalli biltsiginnaa ol aanan obbo Taayyee Danda'aa waan ajaa'ibaatiin gadi bahe. Barreeffama afaan Amaaraatiin barreesse Walloo fi Raayyaa jechuudhaan barruu isaa kana mata duree kennee Taayyeen waa hedduu haasa'e. Barruu isaa kanaan warri duraan Taayyeetti aaraa turanillee guddaa itti gammadan.
Taayyen akkuma duraanii warra kaafaa oofaa arrabsaa turetti arraachi garagalee amaarran irraa dhukkee kaase. Barruun Taayyee dhugaa dubbachuudhaaf arba dura Taayyeetti namooti hedduun aaraniyyuu barruun isaa har'aa inni amaarraniif deebii kenne waan nama ajaa'ibuu fi akka malee amaarran hociisaa jira. Taayyeen barreeffamaa keeyyataa lamaatiin yeroo ammaa kana aktivistootaa fi paartilee amaaraa hedduu bochisaatii jira. Amaarran Baardaarii hanga Gondar Finfinnee hanga eessaatitti Taayyeen nu arrabse jechuudhaan booyaatii jiru. Egaa Taayyeen kan inni jedhe dhugaadhaan Walloo fi Raayyaa naannoo Amaaraa keessa jiraatuu malu, naannoo Tigraay keessa jiraatuu malu, naannoo Affaar keessa jiraatuu malu. Garuu kuniin hanga mirgi isaaniitii fi eenyummaan isaanii hin tuqamnetti. Gaafa mirgii fi eenyummaan isaanii tuqame nama hin namuu callisuu hin danda'u. Dhugaadha. Amaara keessa Walloo jira, Tigraay keessa Raayyaa jira, Affaar keessas Walloo jira. Garuu mootuu wanti hubatamuu qabu jarri kun naannolee kana keessa jiraatan malee lafaa fi uummanni achi gubbaa jirus uummata Oromoo akka ta'e kana seenaa fi seerrillee ragaa baha. Wallo Oromoodha, Raayyaan Oromoodha. Arras afaan Oromoo dubbatu. Isin maal waan taataniif lafa Oromootii fi uummata Oromoo irratti wal loltan. Yoo kan diddan taate guutumaan guututti Walloo fi Raayyaa Oromoo waan ta'aniif Oromiyaa jalatti deebisuu henna jechuudhaan Taayyeen ergaa isaa karaa qineetiin irra dibeetiniin barreesseen amaarran waccisiisaa ooleetti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamoo sun dhimma jaraati. Dhimmi kenna immootu badhaadhinni Oromiyaatii fi badhaadhinni Amaaraa wal loluun injifannoo guddaadha. Warri Amaaraa Abiyyi faatti siquudhaan Taayyee faatti siquudhaan Taayyee fi Jawaarfaan Abiyyi fi Jawaarfaan akka wal dhaban gochuudhaan Oromoon akka ilaalcha garagaraatiin nyaatee wal jibbu gochuudhaan ofii kennaa wal nu nyaachisanii wal nu jibbisiisaa turan. Arramootu warri badhaadhinni Oromiyaatii badhaadhinni Amaaraa gaafa wal lolan immootu dirqama Oromoon Abiyyifaa, Jawaarfaan, Daawudfaan, Kamaalfaan hundi jaraatu akka Oromootitti tokko ta'u. Gaafa kana immootu Oromoon humna jabaa ta'ee waan hundaan jabaatee uummata cimaa gaanfa Afrikaa keessatti eenyullee isa danda'uu hin dandeenye ta'a jechuudha. Kanaaf daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamoo badhaadhinni Amaaraatiif Oromiyaa wal nyaatuun Oromoodhaaf carraa guddaadha. Ilmaan kennaa kan garas nu harkaa cambalaq jedhan sun as deebuudhaan akka Oromootitti tokko taanee akka gaafa jijjiiramni eegalamuu sanitti deebina. Kanaaf wal haa nyaataniin hawwii kenna isinis akka wal nyaataniif du'aa itti roobsuu hin dagatina. Daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamoo inni kuni kana gama biraatiin immootu namoonni dhukkuba alaarjikii qaban talaallii COVID-19 akka hin fudhanne akeekkachiisameetii jira. Namoonni dhibee alaarjikii cimaa qaban talaallii koronaa vaayirasii haaraa fudhachuu hin qaban jedhee ejensiin bulchiinsa qorichaa fi eegumsa fayyaa UK kun ergaa kaleessaa hojjettoota talaallii fayyaa biyyaalessaa NHS 2 talaallicha fudhatanii irratti alaarjikii mul'ateetiin ejensiin bulchiinsa qorichaa fi eegumsa fayyaa MHRM gorsi kun nama kamiyyuu alaarjikii nyaataa qorichaa fi talaallii qabu hundaaf ta'uu ibse. Namootni lama talaallii Preves Boyntich akkuma fudhataniin alaarjikiin isaanii itti ka'uu hordofuun murtee kana dabarse. Lamaan isaaniyyuu yaalii argachuun amma mana yaala gaarii irratti argamu. Alaarjikiin isaan mudate kun hoqqisoo fi hafuura baafachuu dadhabuu fi dhiibbaan dhiigaa gadi bu'uu guddata. Namootni lameen iyyuu kana dura alaarjikii hamaa qabu ture. Meedikaala Daayirektarii tajaajila fayyaa biyyaalessaa England Profeesar Stephen Powis namootni lamaan bayyanachaa jiru jedheeti jira. Talaallii haaraa irratti waan baratame ta'us of eeggannoo jalqabaa taasifamuun waan qabuuf erga namootni lameen kunneen alaarjikiif saaxilamanii namootni alaarjikii qaban kan talaallicha fudhachuu akka hin qabne gorsina jedhaniiti jiru. Waan kana waan dhaabbataa mitiin garuu talaallii qufaa cimaa flu waggaan kennamu irrattiyyuu ni mul'ata jedhan hoggantuun MHRM Dr. June Ryan yeroo yaaliin talaallii kan namoota 20,000 irratti gaggeeffame mallattoon akka kanaa hin mul'anne ture. Garuu namootni mallattoo alaarjikii qabanis keessatti hammatamuu qabu ture jedhan. Kaleessa yeroo UK talaallii
buufa duulan kennuu jalqabdutti namootni kumaatamni talaallicha argataniiti jiru. UK'n addunyaa irratti biyya jalqabaa talaallii Previous Bointich fayyadamuu jalqabdeedha. Margaret Keenan nama jalqaba addunyaa kana irratti talaallicha idileen fudhatan yoo ta'u torbaan dhufu umriin isaanii ganna 91 guuta. Talaallichi namoota umriin isaanii 80 ol ta'aniif jalqaba kennamuu eegaleetii jira. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenya waa'een gama dhibee koronaatii fi namoonni alarjii qaban akka hin fudhanne himuu kana fakkaata. Oduu kennaa dhumaatiin mootummaan murtii Jarman ijaarsa warshaa konkolaataa sababa bofaa fi lootuutiin adda akka citu ajajeetii jira. Warshaan konkolaataa Jarman Tesla sababa bofaa fi loltuun oomisha isaa dhaabuu manni murtii ajaje. Kunis kan ta'e quuqamtoonni naannoo dhimmicha mana murtii erga geessanii boodaadha. Warshaan oomisha konkolaataa elektirikaa oomishu kun dhihoo magaalaa guddoo biyyattii Berliinitti warshaa elektirikaa Awurooppaatti isa jalqabaa ta'ee fi kan baatirii konkolaataa ijaaruuf bosona ciraa ture. Haa ta'u malee quuqamtoonni naannoo bofaa fi lootuuwwan bosona keessa jiraniif gaarii miti jechuun mormuu eegalaniiti jiru. Waan nama ajaa'ibu biyya keenyaa fi Afrikaatti lubbuu namootatu bada garuu biyya Jarman keessatti bofaa fi lootutu baduuf deema jechuudhaan akka mirga bineensotaatiif qabsaamaa jirutu mul'ata. Sababa kanaaf manni murtii Frankfurt bosona ciruun akka dhaabbatu ajaje. Ajajni mana murtii kuni kaampaanii Tesla irratti waggaa darbees achuma biyya Jarman bulchiinsa Brandenburgitti itti bahaa ture. Ajajni duraan itti bahe yaaddoo bineensota bosonaa fi dhiheessii bishaaniin wal qabateeti. Ajaja booda kan itti bahe irratti Teslaan waan dubbate hin qabu. Murtiin dhumaas hin murtoofne. Kanneen himata kana dhiheessan waldaa naannoof quuqamee Nature and Biodiversity Conservation Union gareen liigiin jedhamanidha. Akka kanneen naannoo quuqama jedhanitti bosonni Teslaan ciruun akka jireenya bofaa fi lootuu cirracha gubbaa jiraatan ni dhabamsiisa. Lamaanuu immoo sanyii eegumsi taasifamuufidha jedhan. Dabalataan ijaarsi warshaa kanaa mataan isaa riipitaaliyoota yeroo ammaa ganna keessa jiran riphanii jiran ni jeeqaa jiraniiti jiru. Hoogganaan Tesla Elon Musk sadaasaa waggaa darbee ture ijaarsa warshaa kanaa kan ifa godhan. Adoolessa 1 bara 2021tti hojii akka eegalu abdataniis ture. Waggattis konkolaataa 500,000 oomishuuf karoorfataniiti jiru. Quuqamtoonni naannoo alaa paartilee Jarman lama biiroolee ijaarsa warshaa kanaa mormaniiru. Kana dura ministeerri naannoo Jarman itti gaafatamaan ofiin Teslaan ijaarsa warshaa akka eegalu ayyameefii ture. Kanaafis bosona hektaara 91 ciruun irraa eegama. Ijaarsa eegaluun garuu murtee qondaaltota irratti hundaa'a jedhameeti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin hanga deebinee wal agarruutti turtii gaarii isiniif haa taatu.